Bishaan tokko hin qabnu, midhaan tokko hin qabnu, garaacha ban, dhaamocha wayaa ta'e nu guban, mi'a nu guban. Hawaan na dandame hin qabnu lubbuu tiyyaan immoo galata waaqaa bahee ilmaan tiyya lanarra ijjeesee jaartiin reeffutuun ammumallee baqadhee dhufe. Fula taa dhabee, fula ciisi dhabee, fula boqodda dhabee kanaan dhufe. Warra liyyuu booliseedhaan sunitti bakkuma jiru dhufen waade arti nu buqqisee maatii keenya maan keenya illee nurra gubee lubbuu keenya callaan keessaa achi baanee asitti amma bilisa jiraachaa jira. Baandiraa warra dhaabatanii kan fudhachuuf lafum keenya kan gubbaa qaban fudhachuuf dhuga dhufan. Ilmaan ta'e ammallee armaan dhaamochaan bulla dhaamochiin obbaase asitti ishee ilmaan ta'e baqannee gaaddisteen keessa hin jirru ishee sagalee feeti ayyee wayya raftuu feeti asumaa bakka armaatti jirutti gaaddisa sana keessa rakkachuu jirraayyuu nu akka malee. Mootummaan nagaa fidee nu sila naguun feena. Namni nagaan hin jiru waan dhibiin nu yaadnu sun yaad qabaachuu dandeenyu jira yaadni nu qabnu hin jiru. Taa'u malee maal qaba waan rabbi fide eeggachaa malee. Wanni nu qabne wanni nu qabne meeshaa nu qabne gubatee jira eessa deebi fulatti deemnu hin qabnu. Adoomtaan galaa dhaniilee fulatti galuu hin qabnu. Nu rabbi nu gargaaree mangistiin keenya nu gargaarti malee amma waan taanuu dhibiyyuu ladhamnayyuu aduun kophaa nu nyaatu dhaamochi kophaa nu nyaatu beelti kophaa harka nu qabdu maatii qabna.